جنجت أشتين جت كنا نمني أشتي أنتن جل خنا وجراتن قافي كنا إنه أكا جدين قفن بربادا إنه أكا جدين قف كأوفي منا سوداني أولو كأوفي منا شري أولوتو كأوفي منا مرزي أولوتو يو وان كنا جدين وان تأفي والله بالله نمنا جد جت أن لها كاسه هندبنة أن قوسا دبّدان جت سانيس جت دعى هاسا دعى جد يعني namni biyya kana yoo waa wonno jedheetin jedhe waan akkana godhadhan jedhan jedhe haasaya qoosaa dubbadhan haasaa qoosaa haasayani wallahi haati faate mana suudaanii olti jedhan jette mana suudaanii biyya kana wanni dhaqanii hin jiru argitanii ashitti irraa gaafadha waan kanarraa naa baasa irraa naa gaafadha naa baasa an dubbii kamuun dhiisa dubbii kana ammoo morma kiyya itti dhaba ani dhiisu naa gaafadha abbaa feetaa namni isitti aantu dubbii tana naa gaafadha abadan ollaanii irra naan jette ollaanii irratti nama isin jedhe baasuu qabdi ollaanii irratti asirra naan jette miti asirratti nama isin jedhe baasuu qabdi achiin gara kan gara nana qabi asin nana qi mukan nana qi naafin ta'u abbaan fedhe dhaqee abbaa fedhe gaddiramu mirga qabaan abbaan fedhe abbaa fedhetti diramu mirga qaba ollaanii irratti naan jette ollaanii irra dhuftee naa himuu qabdi abbaa isin jedhe barbaadan amma jettee bar isin wallahi billahi naan jetteemi ammallee jedhe jettee miti ollaanii irratti dubbii jette naa himuu qabdi abbaa san inshallah waggaa hadhaawota abbaa san naa himuu qabdi safaaxaan beeqan inni maaliif achi dhaqee akkamitti na arge'an ana moo eenyuuf dhaqaan si jamir mana namaatuun dhaqu namni na bilbilee mana kiyya yoo dhufe oke si jamira mana namaatuun dhaqu naa baasuu qabdi dubbii tana safaaxaan hin jiru na bira wallahi anin safaaxu naa baasuu qabdi fiigichi eessaanuun ga'u hadha fiiguu dandeessi boru fiiguu dandeessi gara barbaade deemuu dandeessi ginan dhimma isii takkarraa isiirra qabu takka hin jiru argitanii waan machii yaaddu qalbii yaaddu jette oromoon naa baasuu qabdi abbaa isii waliin haasa'ee isiin takkasiiti jedhe dantaa isii ta'an xiyyaafuu waan kaleessa dhufe waan kana waan irraa beekadhullee hin qabu amma wanni ati hin qabne takka fuudhanii yoo sirra buusan ibidda caalisi gubdi. Jedhati miira tasgabbiitiin uummata kana maal jetta waan jettu qabda akkuma reefsi gorsetti bannaati miira keessan seenini yaadu ina dhageeffadhu gubataa marqaa hubatatu argaa jette oromoon siif gala gubataa marqaa hubatatu argaa jette dubbiin akka amma ol menne qatanii irra diban kanaa miti. Ifa mana godha warri as keessa jirtan hunda keessanuu ila obsaatu isin yoo miidhama dhageeffadhu maal jette ammas isin yoo miidhamte ana yoo rabbi nammiine miidhama sii baadhachuu qabatte alhamdulillahi harkaa lukaa ilalan harkaa lukaa qaamaa qalbiidha fayyaa qaba rabbiin bakka takka na balleessee hin jiru bakka takka rabbiin na balleessee hin jiru harkaa lukaa qaamaa jismiin kiyya hundi nagana qaba gabbahee kuulii baadhadhee hojjadhee akka barbaade jiraachuu danda'a. Wallahi it's not funny guys wallahi wanni kun funny dha miti sararuma barreeffama hedduu waa'ee kan kee haasa'u sarara dheeraa hedduu waa'ee kan kee haasa'u keessa sarara tokko kan waa'ee kan kee mana Suudaanii oolti jedhutu iyyuu jiraa jette. Abbaa jedhan ammas yoo fide qaaqa jetteemi dhiira ta'a dhalaa ta'a abbaan kiyya kana dhalcha yoo jedheeni jiraate naaf iddu oromoo ani fudhadhee isin keessaa gad uffadhee mana kiyya gala wallahi tiktokii dhiisee mana gala abbaa jedhee naaf iddu biyya kana biyya keenyatti wanni kun osoo ka dhugaa ta'u taate lubbuu namaa gaafataa beeki intalti ebelu mana ziirii oolte jechuu caalii wanni lubbuu namaa ajjeesisu hin jiru intalti ebelu mana qorichaa oolte jechuu caalii wanni nama ajjeesisu hin jiru usuu biyya keenya taate narraa dheessan ture usuu biyya keenya taate narraa fagaatan ture argitanii kanaafi mana ziirii oolte mana hamtuu oolte mana budaa oolte jechuu caalii wanni nama ajjeesu hin jiru intalti tun usuu jiru nu ajjeefte asli qoosaa biroo yoo taate ani fati usuu jaartii tante ta'e
si ajjeesa osoo jaarsi santee ta'eeti bishaan danfisee si nagaate asirraa kolfitu jennee walii yeroo dheeraa kolfaan jirru guyyaa takka wallaahi billaahi asli si ajjeesa dhee beeka hin beeku hadda garuu wallaahi billaahi mana qorichaa oolti jedhanin jetteemi dhiira ta'a dhalaa ta'a inshaallah hamzama isii jaalatu san illee ta'a nama biroo ka dhuunfaatis ta'a si mataa keetis ta'a abbaa kiyyas ta'a fiddaan hin qabdu wanni ati naaf hubadhu tokko hin jiru na dhageeffadhu na dhageeffadhu wanni ati naaf hubadhu hin jiru harkaa lukaa fayyaa qaba wanni ati naaf hubadhu Bakkina quuttee dhibee natti taate ani hadhaa addunyaatiif boruu akiraallee dhiifama isin goone tami yoo jettani wallaahi namatu natti hime jette ammas nama hin baasu jettee miti argitanii wallaahi namatu natti hime ammas nama san hin baasu jette nama sayyoo isin hin baasini nama sayyoo isin hin baasini aniif ashittiin afoon naalillaa jetta jettan san irratti wallaahi billaahi nama abbaa kiyyarraa dhaladhe deebisinaa dalage rabbiin na haa godhu nama ilmooti geeffadhe abbaa kiyya kan irraa dhaladhe kan gudeessa isaa keessaa bahatti nama deebisaa dalage rabbiin na haa bakka ustaazin jirutti hin kakatin yoo kakatanne mana keetti kakadhu yoo jiraate mana keetti kakadhu malee yoo jiraate oromoo kan diina na godhu yoo jiraate diina na godhadhaan oromummaa isinii waliin hin qabu gin dubbii kana naa baasa dubbii kana ila argitanii dubbii asmaariin karaa bultu barandaa bultu narra keete tana uteela bultu narra keete tana naa baasa oromoo naa baasa nama gubaa jira kaliifaa odoo siin jedhan isitti dhagayama naasir odoo siin jedhan isitti dhagayama amma ati ustaaza kabajamaa nu keessa jiru kana hin caalu dhiinsidha ustaaza dhageeffadhu rabbii sodaatu dhagayama argitanii asmaariin jechuudha asmaariin beekumsa distii uteela arrabuu malee mana keessa deebitee hin beekne naa arrabsitu naa baasa ani hin dhiisu anna gubaa jiraan isinitti akkasuma baatu anatti dhagayamaa jira ani baasitti hammeenya takka walitti hin qabnu ila na dhageeffadha hammeenya takka walitti hin qabnu sharrii takka walitti hin qabnu ila naa baasa naan baasan tana wallaahi rabbiin dhaba mana haa godhu ani wallaahi maraadhee asirratti afaan hagatee deema malee wallaahi isin dhiisu ani wallaahi billaahi isin dhiisu ani wallaahi afaan hagatee asirratti qullaa dhaabadhee qullaa deema rabbiin dhaba mana haa godhu. bismillah Abona muguddaa Doomi abboo dhiiraaf jecha na ajjeesuu yaaddu ati haati na dhalte maa yaaddi doomiyati. Ati gizeen irraa fudhattu akka waan dhiirti dhabamte Oromoo kudha tokko keessa maaf hin yaadne ati dhiira Oromoo kutaa kudha tokko keessa akka waan dhiirti dhabamte hambi Suudaanitti Baangaalitti Hindittuu heerumaa jira Oromoo keessa hoo dhiira dhabdeet hin jette maal meeqatu jira Gondariif Goojjamin natta'u afaan godhane mana tuta ta'i Oromoo tana uduu waa jaalatte. Lakki takka dubartii dhiira tokko miti abba manaa ijoollee kudhannarraa qabu du'aan hawwuuf wallaahi du'aan hawwuuf subhaanallah maa haadha ofii jaa jiraattu. Ani waan akka dhiirsa kiyya jaarsa kiyya narraa fudhate waan akka nama jaarsa kiyya narraa fudhate diinni kiyya hin jiru. Obsee dhugaa rabbiin obsee. Nama meeqatu keessan na barreesseetiin haadha faatee oduu si ta'e zayitii oo'aatti naqa. Haadha faatee odoo si ta'e qoricha hantuuta nyaachisa. Haadha faatee odoo si ta'e qoricha leencaa nyaachisa. Haadha faatee odoo si ta'e nama meeqan naan jedhaan. Maarree yoo haala kana gana gubachuuf teetta rabbii yoo jaarsa wii jidduutti si hireetti sina ta'e. Laalaan hin gubadhu kana booda deebi'ee dhiira wanneeti yaa keessan teessisu wanni dhiira taate balbalatti yangeettu kana booda waan ta'eef hin gubadhu kana booda hin jiru.